isinitu beekaa warra gubatee argee warra gabrummaarraa hifatee wareegee. Adoolessa 4 2011 teessuma mootummaa naannoo Minisootaa kan taate St.Paulitti argamna. Ameerikaan sirna abbaa irree Ingiliiz irraa erga bilisa baatee waggaa 236 akkuma hirmaattota piiknika Oromoo irraa dhageettan hunda nutis shaagalli ayyaana guyyaa irraa hawwii fedhii bilisummaa nurra bulche. Keessumaa Firework kana arguun nutis gaaf tokko nu jechisiiseera. Lammiiwwan Ameerikaa galgala kana Firework daawwachuu St.Paulitti wal gahan cabaa caccaba gara mana isaaniitti, warri kaan immoo bakka sirbaatti deemaa jiru. Waan baay'ee nama dinqisiisuu fi fedhii fi jaalala biyya isaaniitiif qaban kan argisiisu yoo ta'u, makiinaan akka loonitti wal qabee ori'a. Jaarraa 21ffaa addunyaa bilisaa namuu haa carraaqu waan dandeettii isaa jechuun akka gabaasa keenya guyyaa irraa dhiyaate irraa gammaddan abdii goona. Nuqunnamuuf iimeelii editor@opride.com editor@opride.com yookaan 414 3 Oromiyaa 414 lakkoofsa 3 OROMIA nu bilbila. Gabaasa dhiyaateef Oromsiisa Duulaa, Daayireekteriin keenya Big Z.